hunda caalaa wanti roozaa aarse ka isaanii beeza waliin piraankii godhanii namoonni baay'een achi jalatti baga reeblee beeza dulloota kana baga ukkeerraa kaaftee baay'een keessan achi jalatti akkana jettanii gammaddanii jarri garuu akka piraankii ta'e dubbatanii jiranii sobanii kufanii fi beezan akkasa moo'ee wayii tokkotti yookaas immoo akkasa jara lamaan kuffisteetti biretti goote luka ol fuute. Dhugumatti wanti ishee aarse tokko kana kan namoonni baay'een achi jalatti qeeqanidha. Maaliif isaan sobaniitu kan isaanii beezaaf kufan malee beezaa dadhabaniif miti. Immoo yeroo baay'ee roozaan kun nama obsa qabudha dhugaa dubbachuu fi baay'een keessanillee kaan a'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim bismillaahi kaan immoo maqaa yesuusiin kaan immoo beegziyaabeher kaan immoo yesuus nurraa siyaa ifatu kaan immoo bismillah akkaataa amantii isaatti hundi ofirraa gaazexaasuus jira gaazexaasuu yookaan ofirraa hifachuu jira ofirraa sin hifatee ofirraa sin gaazexaasiina dhugaa dubbachuuf dhugaa ishee baga ukkee isinirraa kaafte jedhan akka yaada kiyyaatti maaliif namoonni baay'een illee nama wayii tokko illee dhaggeeffadhe ture viidiyoo hojjetanii nama yoo roozaan nu arrabsitee ka jedheefa viidiyoo hojjetanii bu namni tokko gaafa obsee hordoftoota kiyya kana nin kabajaa nin jaaladha hordoftoota kiyyadha asii nagahani jedhee namni tokko yoo gaafa si arrabsanillee mataa gadi qabattee fi gaafa si gorsanillee ameen jettee gaafa sitti aaranillee ameen jettee roozaan maal jettee Engaduma kana video ni hojjette anaaf jettanii naqee kanaafu ani isinirraa fuudha homaa takkanatti hin dhagahamu jettee dabarte video sanallee dhaggeeffattanii kaatanii irruba dabartanii ati gowwaadha ati sa'a ati horii akkanii hojjetanii kaan video ka hojjete jira akkas jedhee kaan immoo kallattii adda ta'e hin jira kabajjee mataarra ol baaftee bakka isin kabajaa homaa rakkoon qabu jettee dadhabdeetu kan isheen viidiyoo kaleessa abaartee arrabsitee hojjettee gaafa mata ilmi namaa kun beeki yoo aariin of ajjeesaa iyyuu galee kanaaf bakkuma hundaatti roozaa ani duraan ni kabajaa roozaa ani duraan akkasii ani viidiyoo kiyya keetti yeroo baay'ee maaliif illee ta'e boru hin hedduu ni jaaladha maaf siniin jedha beektani nama tokko isin jaalalli keessan jaalala feekiidha. Sini galee dhugaa rabbii sini jira dhuguma rabbii sini jira roozaan kun illee nan beektu ayillee ishee hin beeku anatu miidiyaa irratti ishee beeka malee roozaan nan beektu gin baay'ee ishee kabaja osoo roozaan samii kana addunyaa kana walitti galabbatte dhugaa rabbii sini jira hima ishee kabaja maaliif nama tokko dhuguma yoo jaalatte dhugumatti jaalachuu garuu hordoftoota ishee kana baay'ee kabaji keessaafuu ijoollee biyya arabaa akkatti isheen isin gorsaa turte yeroo ramadaaniin of akkatti isheen isinii yaaddu viidiyoo jala deema dhaggeeffadhaa ittuma deebistanii ukkee irraa kaastani inna ani dhugaa dubbachuuf viidiyoo ishee kaleessa baay'ee jaaladhe baga ukkee isin irraa kaafte maaliif hordoftoonni kiyya bakka waggaa hedduu yoo gaddaas yoo gammachuus ufee itti himadha na gammachiisanii na gorsanii jette yoo ati kabajje abbaatu kabaja ofirra kaabeeke kabaja yoo fakkeenyaaf hordoftoota miti haadha kee abbaa keeyyuu yoo humna keetii ol ta'e hin lolta barra aariin isaa humna keetii ol ta'e hin lolta indaa'um namni haadha isaa abbaa isaa dha'ee ajjeesuu hin jira yoo aare dhugaa rabbii isiniin jedha maaliif waan tokko yoo kabajaa ol baqa keessaafuu uummanni miidiyaa kanaa immoo kabajaan jaalatu dhuguma sidiitti bootee kabajaan jaalatu keessaafuu kan akka roozaa nama kabajuu kana tokkoffaa kan akka roozaa kan akka caaltuu haadha manaa muktaar namoota miidiyaa kanarraa maqaa isinii dhadhaa namoota kabajaan hojjetan eessa tokko xiqqoo mucaayoo sabboontuu wallaggaa lixanyaa kunis yeroo viidiyoo hojjettu kabajaan hojjetti tasgabbooftee nama safuun irra jiru eenyu miidiyaa kanarraa isinii himu jira kan akka ummu afnaan takka immoo eenyu dhugaa rabbii isiniin jedha kanneen akkasii miidiyaa irratti kabaja qaban yeroo viidiyoo hojjetan fatti isaan hin beeknu yeroo viidiyoo hojjetan kanneen kabaja qabanidha garuu uummanni keenya
Keessa kana nama akkasiin jaalatu. Nama safuugate, nama waan baalagee odeessu, nama qullaa deemu, nama fayyaatti maraate, nama fayyaatti qullaa wayyaa ofirraa yaasee deeme, nama waan baalagee haasee waan akkasii jaalata uummanni miidiyaa. Dhugaa rabbiitiin hin jedhaan. Dhuguma ishee isinitti himuuf yoo ta'e maaliif amma namoota baay'ee roozaa xaarii jira. Roozaan akkas nuun jette hin xiqqaate. Dhugaa rabbii rabni roozaan kaleessa abaarsi isin abaarte isinitti xiqqaate. Gin kabajamtaniitu waggaa dheeraa isin kabajjeetti. Dhugaa dubbachuu viidiyoo yeroo ishee yemen jirtu jala deemee koomentii ishee dubbisaa tureen. Yeroo sanallee qeeqaa turtani. Siigalee yeroo ishee yemen jirtu yaani waggaa 5 olii jechuudha. Kanaafuu namni tokko immoo waggaa 3 waggaa 4 qeeqakee baachuu miti. Halkan takka yoo qeeqakee kasii baatu maa obboleessa kee moo obboleettii kee moo abbaa kee moo haadha keetti baga akka isin irraa kaafte. Dhugaa rabbii hin xiqqaate. Dhugaa rabbiin xiqqaate. Abaarsillee hin xiqqaate. Arrabnillee isin xiqqaate. Innaa maaliif dhugaa isheeti. Kasa idootti heerumu ishee, kasa idoo jala ciisu ishee, ka jireenya ishee uffatu ishee. Namni takka namni meeshaa dumbulloo ishee gargaaru hin jiru. Dhuguma rabbii isinitti himuuf yoo ta'e. Dhugaa rabbii isinitti himuuf yoo ta'e. Garuu yoo uma viidiyoo hojjannaa, viidiyoo kijibaa roozaan akkas nuun jette, roozaan kana nuun jette, roozaan akkas jette jenne yoo irratti duuluu taate malee yoo dhugumatti dhugaa yoo dubbannee viidiyoo roozaan kaleessa isin abaarte yookaan isin arrabsite isinitti xiqqaate. Osoo anaatii immoo kanaa ol ukkee isinirraa kaasa. Dhugaa rabbii isiniin jedha maaliif Saayidoo didde maaltu isin gahime? Maaltu nama gaashime? Jireenya ishee jiraattanii heerumtee, hiiktee, dhiiftee, maraattee, qullaate minaa gebbaa. An dhugaa rabbii isiniin jedha. Kanummaa biyya ofiitti illee hin galle ka biyya namaa keessa teenyee isheen ikkoo biyya baashee keessa teesseetu bashannantee viidiyoo ishee hojjetachaa jiraachaa jirti. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Biyya baashee kee deemtee kooraa jirti. Garuu namuma haga ishee hin geenyetu roozaan akkas heerumte, roozaan akkas dhiifte, roozaan akkatti Saayidoo goote. Dhiisaa keessa hin jiraadhaa. An dhugaa rabbii yeroo tokko mucittii kana amma viidiyoo ishee keessaa kukkutanii siifachuu oofuuf jiran. Akkas jettee sana nuun jettee kana nuun jetteen kun eessaa ka'e? Isin kabajaan turre. Dhugaa rabbii mataarra isin baachaan turre. Mataa isheetti fincaa'uu alba'uu malee maaltu isin hafe? Baga. Uummanni keenya ka miidiyaa kana nama likkii itti himu jaalata malee nama ani baay'ee takka isin jaaladha baay'ee takka isin kabaja isintu maa sabiskiraayibii waggaa meeqarraa 100 yoo hin galle namni torbee takka itti bane 100 takka gala. Dhugaa rabbii maali kabajaan hagana gahe otoo roozaatti hagana kabajuu miti qixxa ishee hin kabaju. Dhugaa rabbii innaa obsa qabdii iyyuu maaliif sinii kaasee namoota isheen hubannetu jira. Maaliif nu abaarte, maaliif nu arrabsite, hinumaayyuu nu arrabsu eegalte, nuti isheef jenneeti malee, nuti akkas taane malee, lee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 le ijoolleen keenya rakkoon keessan ofii osoo jireenya keessa mijeeffatee jireenya namaa laaqina. Dhugaa rabbiitti maaliif viidiyoo isheen kaleessa hojjette namoota baay'ee aaree jira akka roozaan arrabsitee wayii tokkootitti. Dhugaa rabbiin kanuma jireenya ofii hin beeknetu kanuma ofii 9-20 heerumee hiiketu ol utaalee isheen akkasitti heerumte akkas jettee akkas taate waan akkasii isa namni tokkoon isaa ishee waan miidiyaa kanatti jireenya ishee hundaa himatteef malee dhugaa rabbisnitti waan miidiyaa kanarratti jireenya ishee himatte akkasitti heerumee abaluu heeru